sirna amma qabnu kan paartii badhaadhinaa hundeessuu fi utubuu fi wareegama guddaatti qabatanii itichitanii sadarkaa kan akka ga'u waan ta'eefan dursa isin waan galataa fi ulfina isin qabu isin ibsu barbaada. Dubartoonni kee sirna akkamitti akka ijaarrattan, akkamitti akka utubdan, akkamitti akka gofomsitan reessanii guddaa isinirraa fudhata. Kanaaf sirna wareegamaan ijaartan immoo sadarkaa kana akka ga'u wareegama guddaatti kafaltan. Mootummaan keessan isin yaamaa guwattanii paartiin keessan kallattii isiniif kan fudhattanii akka immoo daa'ima keessanitti kunuunsitanii asin geessan. Finxaaliin keessaa sirni kun hin cimu ifiifuu waliin bulchan waliif hin abbooman yeroo gabaabaa keessatti bittitunni bittinnooti ja'anii qosaa turan safuu akka qaanfatan akka saaxilaman akka isaan abjootan san jalaa abjuutti hambistan waan ta'eef galanni kun kan isiniin malu. Kanaaf biyyaas ijaaruu ni beeknaa, biyyaas utubuu ni beeknaa. Biittituun akkamitti akka guddattuu fi akka ceetu gochuu saba kanaa fi uummata Itoophiyaattis reessanii takka immoo muuxannoo gaarii fi beekumsa guddaa fudhachuu ni danda'ama. Kanaaf akka finxaaliin keessaa nuun jettu sanii miti jechuudha. Kanaaf baadiyyattis magaalattis iddoo hundatti biyya akkam akka fuunee ni beektu. Akkamitti sadarkaa kan akka geenyes beektu. Biyya muuxannoo dhaqanii fudhatan osoo hin ta'in Itoophiyaan biyya dhufanii muuxannoo irraa fudhatan taaneemi akkas taatanii. Kanaafuu dhimma keessan muummee ministeera Dr. Abiyyiitu tiimii isaatii olii fi hooggansa sadarkaan jiruutu uummanni isaa waan cinaa dhaabbateef jijjiirama kana fide waan ta'eef jijjiirama kan wala utubatee galmaan ga'u ammaas akka taatan shakkii takka hin qabu. Kanaaf kanatti aansuudhaan filannoo marsaa torbaffaa guyyoota muraasa kan nu hafe. Guyyaa kana keessatti immoo filannoo kan sagalee keessanii biyya keessan akka ijaartan, sagalee keessanii sirna keessan akka ijaartan, sagalee keessanii muummee ministeera Dr. Abiyyi biraa fi tiimii isaa cinaa akka jirtan asumaanuu waan isin dabarsuun barbaada. Kanaaf mallattoon keenya nadoo qamadiiti. Bissii qamadii jechuudha. Bissii qamadii jechuun tokkummaadha. Nageenya birmadummaa midhaan nyaataatiin of danda'uudha. Birmadummaa biyyaa eeguudha. Keessaafuu saba kanaaf hiikoo guddaa qaba. Saba keenya kanaaf. Saba keenya kanaaf hiikoo guddaa qaba kan hin jedhu waggaa dheeraaf waan yaadaa ture waggaa meeqaaf akaakileen abaabileen keenya wareegama guddaatti kafalaa ture sagalee keessanii masaraa mootummaa seentan akkasumas sagalee keessanii nadoo qamadii filattanii masaraa mootummaa san akkuma abbutoo irratti hanga qiyaamaan waa kan baatu jettan sanitti akka eeggattan asumaanuu abbootii keenyaafis dubartoota keenyaafis uummata darazaa keenyaaf dhaamsa dabarsuu barbaada. Aansuudhaan waan tokko lama jechuun baay'ee gaarii ta'a. Maaliifin kana kaasaa Oromoon tokko Oromoon garaa barata Oromoon abshaara dogongoroo yoo hin baadhu waan itti amane ammas cichee qabatee jabeeffatee dhalootaaf dabarsuu beekuu qabna. Kan immoo gootanii taatanii argamtan kanatti kan mataan dhukkubu kanatti kan anaannatu kan hudduu duuba deebisuu kan barbaadu finxaaleeyyiin keessaa alaa aggaammi akka taasisaa jettu ammaas hubachuu danda'u isin jajjalaata. Afaan Oromoo dubbatee Oromoo fakkaatee Oromoo qoqqoruu kan barbaadu. Maqaa Oromootiin darddaruu kan barbaadu.
san qofaa miti akkuma duraanitti baandiraa takka biyya takka amantaa takka kan jedhu masaraa mootummaa yooniin garuu baadhee malee biittituun jiraachuu hin dandeessu kan jedhee bosonatti galees akka jiru beekudha. Kanaaf namoota akkanaa immoo akkuma kanaan duraatti tokkummaa keessan jabeeffattanii eegama mootummaa fi paartiin keessan isin laatu bahattanii sirna akaakileen abaabileen qeerroon ganamaa waleegama guddaatti kafatte kan akka jabeeffatanii itichitan namoota san immoo akkaataa barbaachisummaa isaatti of keessaayis araaris saaxiltanii daandii sirriitti akka deebistan maqaa bulchiinsaatii fi maqaa kootiin waamicha keenya deebi'ee isiniif dabarsuu barbaadu. Kanaaf dubartiin magaalaa Qobbootii fi naannoo isii dhugaan isiniin jedha gizee hunda bakkaan fadha yoo hin jiraadhee isiniin boona. Mataan isin ol qabadhu akka fakkeenyummaatti waggaan badhaafamaa ture. Akka badhaafamni immoo kan nu godhe isin kana waan ta'eef galataa fi ulfina guddaa isin qabna. Hin danda'an kan jettan dubartiin akka dandeessu agarsiisneemi sadarkaa hundatti kun immoo bu'aa keessanii laffaatii keessanii ifaajjii keessanii kan jedhu ani kiyya osoo hin ta'in bu'aa keessan. Inni takka waan hin ta'eef siyaasin cinaa jiraachuu baattan misoomni kun hin dhufu. Siyaasin jiraachuu baattan nageenyi kun hin jiru. Siyaasin jiraachuu baattan dargaggeessi nagayaan akkana bobbee hin galu. Dhugaan isiniin jedha. Kun tokkummaa keessanii fi ifaajjii keessanii waan ta'eef an dhugaan isiniin jedha bakkaan fadhetti afaan guuttadhee kan hin dubbadhu lafeen dugdaa paartii badhaadhinaa dubartoota godina Harargee Bahaatiin jedhee dhagaaba. Kanaaf isin gizee hunda nuuf leekuridhaa dahabaa nuuf immoo geexii isiniin boonnaa jechuudha. Kana caalaa filannoo marsaa torbaffaattis akka nu boonsitan qamadii filattanii korojoo keessan eegdanii gufuu malee gufaata malee injifannoon akka xumurtan shakkii takka hin qabu. Kanaaf manguddoon keenyaa fi uummanni dhiiraa akka natti naajee abdiin qaba nuun malee hin toltan waan ta'eef dubartoota malee isaan magoo deeggartanii jechuudha.